harka caala argateetu dhibbeentaa 49 moo'ee yaadni sun kan hundaa ta'a seera ta'a jechuudha. Nama sagalee baay'ee qabu moo'ee sagaleen xiqqoo sun immoo moo'ameetu win loss ta'etu waliin hojjetu. Sirna gadaa keessatti win loss hin jiru win winidha. Nama mariidhaan yeroo dheeraa fudhattee mariisistee amansiistee hojjette malee sagaleedhaan miti kan murteessistu. Sirna dimokiraasiirraa baay'ee fooyya'aadha sirni keenya. Kana hubannee Oromummaatti adeebinuu gaafa jennu tokko ijaaramuu qabnaa, wal dhaggeeffachuu qabnaa, yaada kallattii mariidhaan hayyoon Oromoo burqisiisanii qaamni irra mari'atee uummanni sadarkaatti baree fedhiif faayidaa isaa mirkaneessuu akkaataatti danda'u akkaataa sanaan deemuu qabnaa jennee yoo marii goonu akka sirna dimokiraasii osoo hin ta'in akka sirna gadaatti caasa keenya wajjiniin ummata Oromoo wajjiniin mariin gochaa jiru hundi yaadni hundi ummanni sadarkaa barbaade kaasee mari'achaa jira. Kana maaliif goon yaadni namarraa maddu sirnaan itti yaadamuu dandeenyaan dogongora taanaan sirreessuu waan danda'amuuf yaada fayyadamuu taanaan itti gargaaramanii hojiidhaaf oolchuu waan danda'amuuf mariin haalli itti deemaa jiru kana fakkaata. Waltajjii keenya uummanni argaa jira. Yeroo baay'ee yeroo injifannoo argachuu dadhabnu yeroo mo'amnu uummanni Oromoo dargaggoon Oromoo yuubni Oromoo hayyuun Oromoo baruu kan qabu rakkoo dadhabbii keenyaan mo'amaa jirra malee cimna diinaati miti kan mo'amaa jirru. Dadhabbii keessoo keenyaatu bara baraan gannu deemsaa jira malee cimna diinaa miti. Bara tokkummaa bara wal dhaggeeffachuu uummanni Oromoo moo'eera bara bittinnaa'u immoo mo'amaa jira. Maal jechuudha? Waa'een cimna keessoof cimina alaa uummanni Oromoo maaliif bittinnaa'e gaafa jedhamu hayyuun Oromoo baay'ee mootummaan Ingiliiz abaluuf meeshaa waan kenneef nuti meeshaa dhabneetu mo'amnee kun dhugaa walakkaati dhugaa guutuu miti. Maaliif yoobni bara sanaa Oromoon mootummaa Ingiliiz yookaan mootummaa kaan abbaa meeshaa qabu mariisisee yaadaan moo'ee meeshaa argachuu dadhabe kan jedhu immoo akka keessatti ilaaluu qabna. Inni kaan meeshaa waan qabuuf nu moo'ee duwwaa osoo hin ta'in nuti meeshaa argachuu maaltu nu dhowwee nama hin qabnu moo nama alaa wajjin dubbachuu hin dandeenyu moo mari'achuu hin dandeenyu moo kan jedhu of keessatti ilaaluun baay'ee barbaachisaa ta'a. Ammas abaluu akkas waan ta'eef nu moo'ee kan jedhu dogongora nutu tokko ta'uu dadhabe nutu dhaggeeffachuu dadhabaa jira. Nutu keessoo keenyatu cimuu waan dadhabeef dadhabinni keenya diinaaf cimna ta'aa jira. Kana yeroo baay'ee kaasaa turreerra ammas irra deebii kaasaan jira. Tokkummaan keenya eegamee wal dhaggeeffachuun jiraannaan ilaaf ilaameen aadaa Oromummaa sun jiraannaan ummata waal ta'e kana qabannee injifannoo mirkaneessuuf waan dhabu tokkoyyuu hin jiru. Kun hubatamuu qaba. Amma kaleessa jalqabee magaalaa garaagaraa keessatti rakkoon mul'atee jira. Yeroo dhiigni ijoollee Oromoo dhangala'u laphee nama cabsa. Nama gaddisiisa. Maaliif isin qabsaa'etti akka yaaddu si godha? Namni akka du'u, namni akka madaa'u, namni akka miidhamu hin barbaannu. Isaa alatti injifannoo keenya fiduu akka dandeenyu waan beennuuf, gaaffii uummataa deebisuu akka dandeenyu waan beennuuf kanaaf tasgabba'aa obsaan nu eegaa kan jechaa turre. Ammaam uummatatti deebinee qabsoo eegaluun keenya majee jaatu waggaa tokkotti maaltu eegamee jennaan gara kanatti deemaa jira kan jedhu baay'ee nama gaddisiisa. Haa ta'uyyuu malee dargaggoon aarees ta'uu danda'a yaada diinaa baatees ta'uu danda'a tooftaa diin itti gargaaramaa jiru hubachuu dhabuurraas ta'uu danda'a gaafa ba'u immoo namoonni dargaggoorratti dhukaasanii miidhaa qaqqabsiisan jiraachuun qaban jennee poolisiinis namoonni kaleessa Shaashamannee irratti Harargee irrattis miidhaa kana qaqqabsiisan guutuun to'annaa jala oolanii jiru. Seeraan gaafatamu jechuudha. Jarri seeraan gaafatamu duwwaa osoo hin ta'in akka aadaa Oromootti maatii namoota miidhaman wajjin mari'annee waan gochuudha qabnu ni goona. Gadda guddaa nutti dhagahamaa jira. Keessi keenya baay'ee miidhamee jira. Ammas dargaggoo Oromoof yuunivarsiitii keessatti argaman, barumsa haayiskuulii keessatti argaman, barsiistota, hayyuu Oromoo hunda
imaana guddaa wajjin kan hin gaafachuu barbaadu haala kanaan fedhii faayidaa uummata Oromoo galmaan ga'uu hin dandeenyu. Akkasumaan baanee iyyinee arrabsinee duunee deebinaa yoo ta'e inni akkasii jaarraa tokko guutuu ta'eera gatii hin qabu. Amma tooftaa haaraa tooftaa injifannoodhaan nu geessuu danda'u uummanni akkaataa sanaan deemuun baay'ee barbaachisaadha. Kana gochuu hin dandeenyu taanaan miidhaan itti fufaa deema, rakkoon immoo hiikamaan deema. Dargaggoon yeroo qaban, dargaggoon humna qabaatan jiraannaan tola ooltummaadhaan namoota daangaarraa buqqa'anii rakkoo guddaa keessa jiran haa gargaaran. Namni nyaata qopheessuuf hin jiru, namni wayyaa miicuuf hin jiru, rakkoo baay'ee waan qabnuuf namni humna qabu jiraannaan yeroo akkasii kan barbaannu tola ooltummaan jala gargaaruu akka danda'u malee rakkoo biraa keessa galee assaayimentii diinaa, ajandaa diinaa qabatee injifannoo isaa achi fageessuu hin qabu. Kanaaf dargaggoon keenya amma danda'amaa ta'e hubachuu qabu. Namni baay'ee hubannaa alatti hirmaachaa jira. Namni xiqqaa ajandaa madiinaa fudhatee hojjechaa jira. Uummanni Oromoo bal'aa kan beekuu qabu kun qabsoo jalqabne kan ajjeesu kan fashaleessu malee kan fayyadu miti. Kun baramee uummanni dargaggoon nu waliin dhaabbatee rakkoo kana hiikuu keessatti gahee isaa taphachuu qaba. Amma ajandaan dhaaba keenyaa maayini? Ajandaan dhaaba keenyaa ji'a darbe keessatti garee garaagaraa naannoorraa qopheessinee bobbaafnee jirra. Ganda hundatti, aanaa hundatti, godina hundatti marii godhanii jiru. Marii sana keessatti dubbiin ijoo tokko maayini caasaan keenya maal fakkaata? Caasaan gajjallaa gaaffii uummataa, gaaffii lammii sadarkaatti deebisu gahee jiraayi. Komiin uummataa maal fakkaata kan jedhu qoratanii deebi'anii jiru. Qorannaan sun gahaa miti. Qorannaan kun guutuu akka ta'u amma immoo miidiyaan keenya, miidiyaan OBN bifa haaraatiin uummatatti ibsaa gara godina hundaatti hin deema. Torban dhufu keessa godina Qeellamarraa jalqabna. Miidiyaan kun deemuu isaa duratti uummatatti ibsaa. Uummanni miidiyaa kanatti kan himuu qabu maayini nama bulchiisa gaarii keessatti tajaajila gahaa kennaa hin jiraan, taayitaa qabatee uummataaf hojjechaa kan hin jiraan, maqaa wajjin bakka hojii isaa maal akka godhe iftoominaan miidiyaa isaatti himachuu qaba. Hattuun jiraannaan abaluu karaa sassaabdummaa keessatti bobba'anii lafa keenya, qabeenya keenya, jiruuf jireenya keenya akkaataa kanaan balleessanii jiru jedhee odeeffannoo qabatamaa miidiyaa keenyaaf akka kennu barbaanna. Qeellamarraa jalqabna. Qorannaa caasaa bobbaasni irraa argan gabaasa irratti hundoofnee miidiyaa keenya bobbaasna. Miidiyaan keenya gaafa uummatarraa odeeffannoo guutuu ta'e nuuf fidu isa walitti finneetu caasaa qulqulleessuu keessa gallaa jechuudha. Gubbaarraa qulqulleessaa jirra. Jala geenyee osoo ijaarama keenya hin sirreessin rakkoo garaagaraa keessa namoonni nu gashaa jiran hin jiru. Diinni beekaa godha. Namoonni hirmaatan immoo wallaalmarraas ta'uu danda'a. Haa ta'u iyyuu malee garuu qabsoo uummata Oromoo miidhaa jiru. Fedhii faayidaa uummanni Oromoo kaasaa jiru gar malee miidhaa jiru. Kana hubachuun barbaachisaadha. Fedhiin keenya ganda irratti, aanaa irratti, godina irratti caasaa aantummaa Oromoo qabaatee, aantummaa uummataa qabaatee uummataaf hojjechuu hin dandeenye qulqulleessuudha hojiin keenya inni borii. Kana keessatti uummanni gahee isaa taphatee caasaa qulqulleeffatee wal fakkaanne yaada tokko burqisiisnee hojiirra oolchuuf deemnaan fedhii faayidaa uummata Oromoo galmaan ga'uun hagas mara waan nama rakkisu miti. Haalli keessa jiru kan agarsiisa. Egaa uummanni Oromoo akka dambaliitti yeroo kan ta'ee mul'achaa jira. Waalteeffamee gaggeeffamuu qaba. Tooftaa garaagaraatiin gaggeeffamuu qaba. Maal barbaada? Fedhii isaa sana yoom milkeessuu danda'a? Yoom galmaan ga'uu danda'a? Akkaataa kamiin immoo tooftaan qabsoo maal ta'uu qaba kan jedhu uummata wajjin mari'achaa jirra. Uummata akka dambaliitti yaa'aa jiru kan uummata gaggeessaa waal ta'e barbaadu kan namoonni diinni garaagaraa bittinneessuuf shira ganamaa galgala bucaa jira, qotaa jira, hojjechaa jira. Kan diinaa nu rakkisne kan nu rakkisaa jiru keenya laafina keessootu
cimna diinaaf ta'aa jira waan ta'eef keessi keenya wal dhaggeeffachuu sakaleessii dubbachaa ture san ammas irra deebi'ee kan dubbachuu barbaadu wal dhaggeeffachuu qabna. Kallattii bakka garaa garaa irraa fudhachaa hojjanna taanaan diinaaf hin mijataa nuuf immoo badaa ta'a akka deemu uummanni keenya hubachuu qaba. Jaarsolii biyyaarraa abbootii amantaarraa kan barbaannu haala kana akka caasaa mootummaa ta'anii qabsoo uummata Oromoo kana fiixaan baasuudhaaf halkanii guyyaa tasgabbeessuu hojjechuu kallattiin maal akka ta'e baranii deeggarsa barbaachisaa ta'e kennuu keessatti hirmaannaa guddaa akka taphatan jaarsolii biyyaa abbootii amantaaf dhaamsa dabarsuun barbaada. Akkasumas yuubni Oromoo hayyuun Oromoo haala amma keessa jiru hin beeka, haala addunyaa ni beeka, haala biyyi kun keessa jirtu ni beeka. Oromoon biyya kana ijaare, Oromoon biyya kana baatee cimsee qabatee jiru kun gaggeessummaa addaatiin yeroo cinqii kana keessa hin darbu taanaan biyyi kun rakkoo keessa ga'uu dandeessi. Yuubni Oromoo rakkoo xiinxaluu duwwaa osoo hin ta'in furmaata kaa'uu keessattis gahee isa taphachuu qaba. Rakkoon beekamaadha. Kumaatamaan tarreessuu dandeenya. Rakkoo halkanii guyyaa dubbachaa jiraachuun garuu furmaata hin fidu. Rakkoo sana keessaa akkamitti ba'uu danda'ama kan jedhu furmaata kaa'uun yuuba Oromoorraa hayyuu Oromoorraa eegama. Kana gochuu keessatti gahee isaanii akka taphatan dhaamsa dabarsuuf hin barbaada. Akkasuma dargaggoon Oromoo meeshaa diinaa hin taane. Rakkoon Oromoo akka hiikamu kan barbaaddan, gaaffiin uummata keenya akka deebi'u kan barbaaddan, tokkummaan keenya murteessaa akka ta'e ilaalaa waan jirtaniif tokkummaa kana waan diigu, tokkummaa kana waan balleessu, hojii halkanii guyyaa diinni hojjetu hubattanii osoo meeshaa hin ta'in kan meeshaa ta'ee diinas gargaaraa jiru adda baastanii qabuudhaan tokkummaa keenya cimsuu keessatti gahee keessan addaa taphachuu qabdu. Kana gochuu hin dandeenyu taanaan ammas akka kaleessaa bittinnoofnee injifannoo mirkaneessuu dandeenyu dhabne diinaaf immoo fedhiif faayidaa diinaa galmeessuu waan dandeenyuuf miira tasgabbaa'een miira wal caqasu wal dhaggeeffatuun miira maal keessa jirra eessa deemuu barbaanna akkaataa kamiin deemna jedhanii sirnaan karaa saayinsawaa ta'een xiinxaluu danda'uun adeemuu qabna. Kun hin ta'u taanaan sirbi keenya wacni keenya dargaggoo ol ba'ee biyya bulchuu danda'u dhiiga isaa dhangalaasuu darbee injifannoo guutuu akka hin finne hundumti keenya hubachuu qabna. Hojjechaa jirra. Waan gara firii keenya nu geessuu danda'us argaa jirra. Obsaan wal dhaggeeffachuun waliin taanee tokkummaa keenya eegnee hojjechuutu nurraa eegama. Kana gochuu keessatti dargaggoon gahee isaa taphachuu qaba. Akkasuma caasaan mootummaa miseensi dhaabaa wanti amma ta'aa jiru hundi adeemsi keenya hundi gaaffii sabaa deebisuu biyya Itoophiyaa jedhamtu kan akkuma kaleessaa cimsuu ijaaruu tokkummaa ishee eeguu sirna dimokiraasii babal'isuu nagaa ummanni mootummaa irraa barbaadu saffisiisuu danda'u halkanii guyyaa tajaajila kennuudhaan uummata keenya gammachiisuu wanti godhamaa jiru hundi kanaaf duwwaa ta'aa jira. Kana baranii qabsoo keessa jirra. Boqonnaan nun barbaachisu halkanii guyyaa hojjechuudhaan uummata isaaniitti hiiqanii fedhii dhuunfaarraa yaada dhuunfaarraa sodaa dhuunfaarraa fagaatanii uummatatti hiiqanii tokko ta'anii qabsoo keenya jalqabnee jiru.